Qaama kana mimmiiccannee ofirraa deebinaa jirti jedhan dhakaan. Jennaan irraa gadeedha tabbaa tarii tabba jileen kanaa laata hin beekne baagaruu. Gadi kaananii jara naa jiran waliin jiran. Ee jennaan dhakaan guddaan tokko hin socho'aan jiru jedhe. Namni nama faalleessu yeroo kamuu nama keessa hin jiraata. Yookaanis immoo namni dubbiin galteefis immoo nama keessa nama jiraata akkasuma. Fuula jara eessatti gayyaa jirtanii jedhee gaafannaan dhayna dhiqannaa jiran. Jara bishaan keessa jiru iyyuu hin agarre. Utuu jara bishaan keessa jiran akka jaratti jiran agartanii dhayne qaama dhiqannan jettanii jedheen. Maali jennaan jechuun garaa qamaachaa baasee jiru. Bishaan tokko hin baafnee jedhanii. Jennaan yoo bishaan tokko hin baafne fakkaata mattumaatu sila bishaan xurii baasee dhiqataa ol deebi'aa jennaani. Ee jarana ee jedhu jedhan inni bishaan keessaa immoo. Deebi'aa deebi'aa dubbiin akkana miti jedhu. Maali jennaan bishaanii qaama namarraa qulleessuun dhiibu numatu walirraa ifi rigine deebi'aa walirraa rigadhaa ta'e jedhan. Jirra mootii mootummaan kee zalaalami. Allahu akbar ya Rabbi jabaa. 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 Musiiba hamtuu tarkaanu qaba. Inni kee jabaadha sijjaaru kawri. Allahu Allah Rabbal alamin. Mootii mootummaan kee zalaalami. Nubinya qabdu humna keetiin. Gannu jaaree nasaridiini. Allahu Allah Rabbal alamin. Allahu Allah Rabbal alamin. Mootii mootummaan kee zalaalami. Mootii mootummaan kee zalaalami. Rahmatan godhi fadli keetirraa. Rahmatan rabbi rahmatan godhi. Obboleewwan keenya akka jarriitti jiran wallaahi intala tokko fa'i jarri keenya gara tuuta gara keenyaatu wajjin hin turre kophaattan dhaqee arge. Mucaa xiqqoo waggaa tokkitti kanaati bakka isaan buuten agarre. Abbaan bakka inni bu'een agarre. Mucaan tuuttootu nama waggaa tokko namni of jalaa namuu irra caalaan namni asii warra nama haadha manaa hin qabne ilmoo warri malee warri arge nama arge. Ilmoo tuuttoo mootu kan lakkoofsi jaraa dhibbaa olii agarre. Eessa dhaqani haati jaraa jennee gaafannaan wallaahi hunda ilaaluun dadhabe amma mataa kootiin. Hunda ilaaluun dadhabe dhaqaatiin ilaalaa kottaa jettanii dhayne agarre isinitti himaa jirra. Ergannoo keessanii waan uummanni itti jiru kunoo jarri kunis hundi jaraa ilaalanii garan warra ammarreessaa jiru. Kan takkaa dhaqqiif takkitti dhaqamee hin ilaalamne jimma eessa jirtee jedhaa jiru jira. Dadar naannoo Galamsoo akkasumas kunoo warri ciroo warra dhaqamee akkuma kana ayitaa manuu irratti guuramanii nu silaallee namaaf kennuu beekna amma nu fudhachuu hubanne jimma nu bira dhaabbadhaa isiniin jedhanii akkam jettan. Wallaahi jimma silaa seenaa qaba nama bira dhaabbachuutti waa'ee kan kee yoo kaafne didibboofnee irra fakkaatta. Baajetiin waan harka keessan irraa bahetu hammaadhaa jira isinitti hammaadhaatti waa meeqa hojjetee jira galame rabbiin haa ga'u kennuu rabbi isinii kennu kennuu rabbi isinii kenne amma isinii fadagalu. As keessatti ergaan kan koo kan maayyii birrii rabbiin barbaanne naa goonu nuti birrii rabbiin barbaanne jira laata jettanii yaaduu keessan mala ee birrii rabbiin barbaanne jira. Birrii rabbiin barbaanne gaaf tokko namni tokko biyya alaatti waan natti himanii rabbiin birrii hin barbaanne jira raayyaa quba qabdaana jiran akkamitti jennaanii masjiida kana nu jalaa cabee jiran. Masjiida kana nu jalaa cabnaan ataraa kottuuti sooressa nama doolaara miliyoona 20,000 30,000 baankii keessaa qabu namni hunda beeka kottuuti atoo nama keenya masjiida kana nu haaromsi doolaara birrii 5,000 ofitti barbaaddi masjiidni kun jennaan nu eegsifne jedhan guyyaa meeqa. Eegnee dhaqannee kennannee teenyee jedhee sheekii sana natti hamma sana biratti argadhe. Teenyee kennannee nuun taa jiru gabareen qotee bulaan harargee tokko hojii addaatee asii kanatti bishaan caccabsaa nutti dhufan maaliif fuula guutan nuun jedhan. Maaliif fuula hin guurre waa rakkanne ati dhiisatti dhufan qabdee naan natti baa jedhe furmaanni isaanii bira jira ta'a maaltu beeka jedhe yaada yaada isin namaa furii anaan shani shan kunne yaada tokko gumaachannaa jennaani. Egaa eega jedhe egaa isheen amma waa du'atutti hin jedheen jedhan jennaan isheen sheeka sheeka wanni nuti taane Masjiida kana nu haaromsii jennaani namni akkana akkanaa birrii qaba jennee inni bira dhayne jennaan mattumaa nu eeggadhaa jedhee guyyaa sun baallameen nama ulamaa nama shan nama afurii asitti akkana godhee jennaani birrii rabbiin barbaanne masjiida isaa haaromsuu barbaanne.